Akkam amma akkami akkamitti kan nasdu maaltu uumame anumaa wanti beeku hin jiru. Homaayyuu uumamne rakkoo xiqqootu nu mudateeti. Halkan konkolaataan keenya wajjin alataati. Halkan guutuu konkolaataa keessa bulle. Jaarsi garraam tokko sanu gargaarree ammayyuu achi jiraachuu dandeenya turre. Ciilaa addamii nuuf kennan achi hanga balbala keenyaatti nu fidan. Isa booda garuu anatu baatee ol si galche. Akka ijoolleetti raftee turte. Namatti tolta turte. Kanuma sakaaniif yaadda'in. Guddaa galatoome. Anillee maal akkanatu qayyuun beeku. Akkanallee ta'een beeku ture. Ammoo dhugduu jaawaan turellee. Har'a garuu maal akkan ta'ellee beeku. Silaa bakka jecha kiyyatti argamuutu narra ture. Argamuu dhabuu koof dhiifama naaf godhe. Kutaa kana keessatti qofaa keenya yoon argan gaarii hin ta'u. Turi xiqqoo. Kutaa shaaworii seeni kutaa shaaworii. Seenaa. Teete. Abeelkoo. Akkam bultee? Nagaa bultee? Nagaa kooti. Raftee yeroo barfaattu shaayii kee ganamaan sii fidee dhufe. Tole achumaa ta'u yeroo qabbanaa hunduuka. Maali dadhabdee jirtamu? Lakki nagaa kooti. Xiqqoo galgala barfadhee waan hangaleef. Qaama keetiif bishaan siif haa ho'isu. Lakki. Noonoo teete anoo fi koon boodoo izan dhiqadha. Rakkoon qabu dhugaa. Tole haa ta'u. Tole.